Ashamaa fuunee jaalatamtoota kabajamtoota miidiyaa Bilisoo Show har'aa qophii addaa qabannee dhihaanneerraa daawwattootaaf dhaggeeffattoota Bilisoo Show kan ture har'aa gara miidiyaa tarkaanfatee miidiyaan keenya Bilisoo TV irratti akka nu hordoftan kabajaaf jaalalaan isin gaafannaa akkasuma miidiyaan Bilisoo TV kan Oromooti kan sabaati. Akkuma duraan jennee biyyootaf qabsaa'ota Oromoo kan dhokatee hafee hawaasaan kan wal barsiisu taha akkasuma deeggartoota adda bilisummaa Oromoo deeggartoota qeerree Oromiyaa miidiyaan keenya miidiyaa Bilisoo TV irratti like share subscribe nuuf gootan kabajaaf jaalalaan isin gaafannaa. Bilisoo TV seenaa hojjechuu wayyaa kan jedhee ejjennoo isaa xumurateera. Hanga sagantaa keenyaatti sirba oboo kanaan bohaaraan isinin jaa guddaa galatooma. Ni loltoota si lolchiisa rakkoon hin jiru. Yaametti laannaa hiikkachuu qabeennu diina irraati malee ofii hiikkannee lafa kaa'u beeknu aadaa waraana bilisummaa Oromoon. Amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeema. Inu tensene kumbisena Kenya batu awadu bonisiwa Jayaro mobona pena kakisa yero bokona awadu bonisiwa Keransa kiyonda dabele ticha dakala rasu awadu bonisiwa Harsimo keno kanam na chine rabnu mudu kamna awadu bonisiwa Dada baba na nemu Gamesi dandiye jajaba dugadaru utakandu baneru barab jarra gugu sosopa sobanu abao dabaganama ayoko mekke sansuma kumalo kendama gadu jabi tiksan luku gerapi kumalo soratu dirimuka sififti bitunuga Adurre kensa korte salpon keransa seti kumalo garenda besa orte chabdunga mesadesi kama tanyina lelu sarenjini mwaselu roka bopa zwarana garen wolo konandu anga fibu jingorana Oromo ngoli chapana arongo wala kabase Oromo tanta kabase Inu tensene kumbisena Kenya batu awadu bonisiwa Jayaro mobona pena kakisa yero bokona awadu bonisiwa Keransa kiyonda dabele ticha dakala rasu awadu bonisiwa Tarsimo keno kanam na chine rabnu mudu kamna awadu bonisiwa Jalawan kosi komando obole machapulama Yoro besra sasi endo kwalatu kukitiyama Jajabe raya bazabo okenko itu kumbana Falmatana la dungabu waltane fajida banna Kumalo Kendama dwadu jabi tiksan luku kerabi Kumalo Soratu sirimuka si biftunuga Adurre kensa korte salpon keransa seti kumalo gadenda besa orte jabdunga mesadesi yodini dangasenu jabilo samene yo gadenda dangasenu jamoi samene yo yertun dangasenu changayo samene yodini dangasenu changoru samene
Yoo gadeen daangaa seentu Wabongo samnene go. yoo yartuun daangaa seentu Oromo samnene go. yoo diinni daangaa seentu Abawo samnene go. yartuu biyyarraa oofee Almata kufise kufi. yartuu biyyarraa oofee Almata kufise kufi. yartuu biyyarraa oofee. Galatoomaa kabajamtootaaf jaalatamtootaaf daawwattoota Bilisoo TV akka sirbaa waboo kanattis itti bohaartan abdiin qaba. Hanga sagantaa birootti walitti deebina. Nu waliin turtii gaarii sinjaa nagayaan nuuf tura. Qophiin keenyas itti fufaa nu hordofuu hin dagatina. Miidiyaa keenya like, share, subscribe gootan kabajaaf jaalalaan isin gaafannaa nu waliin turtii gaarii.